المرتبة الأولى. Martabaan inni duraa, sadarkaan inni duraadha. الإسلام. Al-islaamu, islaamummaadha. فأركان الإسلام خمسة. Arkaanni islaaminaadha gartee khamsatun jechuun shanii. شهادة أن لا إله إلا الله. Shahaadatu, ragaa bahuudha, laa ilaaha illallah, gabbaramaan Allaha malee hin jiru jedhanii gartee ragaa bahuudha. وأن محمدا رسول الله. Muhammad immoo ergama Rabbiiti jedhanii ammas ragaa bahuudha jechuudha. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. وإقام الصلاة, salaata dhaabuu yookaan salaata salaatuu, وإيتاء الزكاة, zakaa baasuudha. وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. Amma gaa salaata salaatuu jechuun waqtii isaa eeganii, qadrii isaallee hagam salaatama, subiin hangam salaatama, asriin hagam salaatama, ishaayin hangam salaatama, zuhuriin, maghrib, hundi isaatu akkuma dhufetti, akkuma Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam "صلوا كما رأيتموني أصلي" jedhe, akka gartee isaan nu barsiisanitti salaatuudha jechuudha malee kara biraatti yoo idaanee waan biraatti daballe salaatan ta'u jechuudha. Inni biraa waqtii isaa eegu, waqtii qaba. Jibriil dhufeetii Muhammadii gartee imaama ta'ee salaachiseeti. الصلاة بين الوقتين، بين هذين الوقتين، awwala garteedha waqtiin itti seenurras, akhira gartee waqtiin keessa yeroonni keessaa ba'uu koollee akhirarrallee dhufe, salaanni jidduu kan lameenitti salaatamtii jedhee salaata waqtii isaallee barsiise. Akka waqtiin isaas akka shari'aadhaan dhufee nu dabree nu bira ga'etti haala kanaan gartee salaatama jechuudha. وصوم رمضان. صوم رمضان, baatii Ramadaanallee soomanuudha. وإيتاء الزكاة. Ah? وإيتاء الزكاة. Ayyee, Ramadaana soomuunis egaa baatii Ramadaanaa guutuu soomanuudha. Akka gartee qaama qalbiidhaan sirriitti soomuudha. Maaliif jennaan, Rabbiin wanti inni Ramadaana dirqama nurratti godheef soomana لعلكم تتقون, akkuma warra duraalee dirqama godhe nurratti illee dirqama godhee لكي تتقون, akkasin Rabbii sodaattanuuf jedhe illaansa. Kanaafuu gaa qaama qalbiidhaan, arrabaan, ijaan waa hundaan soomamaa jechuudha. Zakaa baasuu gaafa jennu عند وجوبها jechuudha. Yeroo isiin dirqama taatu. Ayyee, وحج بيت الله وحج الحرام. الله الحرام. Mana Rabbii kabajamaa sanillee dhaqanii hajji gochuu jechuudha. Nama لمن استطاع jedheetuma dhiise. لمن استطاع إليه سبيلا jenna gaa. Nama gartee danda'ee fi gara hajjii kana deemuu nama danda'ee fi gama karaatiin. Amma karaan qabeenya qabaatee qabeenyi isaa halaala ta'uun dirqama. Qabeenya kanaan immoo kana hundayyuu argatee ka'ee ofii isaatiis nagaa ta'ee deemuu nama danda'u ta'ee, karaa yoo nagaan taane waajiba irratti hin ta'u jechuudha. Karaa yoo hin jiraanne, fakkeenyaaf lola wayiitu jira. Namni fakkeenyaaf baadiyyumarraa karaa as magaaluma kana fakkeenyaaf dhufee yookaan asumarraa paaspoortii baafatee deemuudhaaf, akkana yeroo tokko tokko gaa biyya keessa uumamu kan rakkoo hamaan walitti dhaabbatee yeroo rakkoon jiraatu, yeroo akkasii jechuudha gartee, yookaan fitnaan hamaan jiru sun dirqama ittiin ta'u ittiin gaafatamu jechuudha, waan san sababa kanaa, sababa rakkoo kanaa yoo hafe jechuudha. Rabbiin balaatti seeniin jedhuu ni ka'a. Lubbuu kee garteedha du'atti kee olaa تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Balaatti deemuu hin qabdu osoo ilaaltu. Rabbi na baasaa qadaraa jettee bakka balaa wayii jirutti deemuu hin qabdu jechuudha. فدليل الشهادة قوله تعالى Ragaan gartee shahaadaadha jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. Afaan dhabee. Sinyaala Ilmaan arganne amma yoo bonaatu. Tole Kino bakkee isin argattanii amma jedhati ilaalaatuman deema. Xiqqoosii. Isti'aanaa istighaasaa ifa qaraanee jechuudha. Itti fufate inshaallah. Gubbaadhaa godhu. Eesh. قوله تعالى Jecha Rabbii olaanaa ta'eeti jechuudha gartee ragaan. شهد الله أنه لا إله إلا هو Shahida Allahu ragaa bahi jechuudha. Annahu shahida Allahu Rabbiin ragaa bahe annahu dubbiin laa ilaaha لا إله gabbaramaan isa malee akka hin jirre Rabbi ragaa bahee jechuudha. إلا هو والملائكة Amma gaa shahidaan asitti ragaa bahee jechuun hin murteessee jechuudha gaa fakkeenyaaf. Ragaa bahuu gaafa jennu gaa amma kana murteedhuma godhe. Ay hakama wa qadaa jechuudha. Kana gartee ifa galche jechuudha. Yoo murteesse san gartee ifa galche jechuudha bar muraanni. Garuu zaahira isaa gaafa hiittu Rabbi ragaa bahee jechuudha. فالشهادة من الله تدور على هذه المعاني الخمسة. Shahidaa nama fakkeenyaaf gaafa Rabbii irratti ta'e shahida jechuun in murteessee hakama, qadaa, a'lama, wa bayyana, wa arzama jedhameeti akkasitti hiikama jechuudha. Annahu dubbiin laa ilaaha gabbaramaan hin jiru illaa huwa jechuun isa malee. والملائكة Illaa gaafa jennu kana illaa gabbaramaan akka hin jirre hime. Illaa gaafa jennu garuu illaa jedhe gabbaramaan hin jiru eenyu malee illaa huwa isa malee jedhe amma raggaasise jechuudha. Ayyee. والملائكة وأولو العلم Malaa'ikoonni illee garteedha ragaa bahan jechuudha. Ulul ilmi warri garte ilmii qaban illee garteedha ragaa bahanii jechuudha. Shahida linafsihi subhaanahu wa ta'ala Rabbiin tokkichummaa isaatiin ragaa bahee inni gaa garteedha. Huwa asdaqul qaa'iliina waman asdaqu min Allaahi qiila waman asdaqu amma gaa Rabbirra wanni dhugaa ta'eef ragaa bahe asitti. Kanaaf malaayikaan illee akkasuma shahiduu annahu laa ilaaha illaa huwa wahum caalamu akka Rabbiin malee gabbaramaan hin jirre isaanis ragaa bahanii jechuudha. Ulul ilmi jechuun egaa warra ilmii qaban illee ragaa bahan. Kuni Rabbiin gartee ulul ilmi warra ilma namaarraa garteedha warri ilmii qaban illee garteedha ragaa bahan. Wa ulul ilmi البشر وأولو العلم صنفان الملائكة والصنف الثاني أو أولو العلم من البشر وأولو العلم لا يشهدون إلا بما هو حق بخلاف الجهال قل لا سنتاني فلا أجر ولا لتا أقام لغرتي رقام بهنو جيتشود أجري ولا لا مال بيكري لا اعتبار بشهادتهم رقا غرتي كان ولا لا سني قدري قد أمين لكامني جيتشود أنا الله بيكو وكل عالم من خلق الله يشهد لله بالوحدانية. Namni gartee caalima ta'e kamillee Rabbiin tokkichummaa isaa garteedha ragaa ni ba'a. وأنه لا إله إلا هو وهذا فيه تشريف لأهل العلم تشريف لأهل العلم warra ilmii qabu Rabbiin sadarkaa isaanii ol kaasee maleekaatti aansee dubbate jechuudha ilma namaarraa. حيث إن الله قرن شهادتهم مع شهادته سبحانه وتعالى وشهادة ملائكته. Ragaa gartee warra ilmii qabuu kana kan ofiitti aansee, kan warra malaayikaatti aansee, kan akkasitti Rabbiin dubbate jechuudha. اعتبر شهادة أهل العلم من الخلق ودل على فضلهم. Kuni sadarkaa jiraa irratti Rabbiin sadarkaa jiraa kennee ol fuudhee ilmiin kun akka inni sadarkaa qabu nu agarsiisa jechuudha. Hayyee, والمراد بأولي العلم أهل العلم الشرعي، warra ilmii shari'aa qaban malee ilmii kaan illee miti jedha. كما يقوله بعض الناس إن أهل العلم المراد بهم أهل الصناعة والزراعة، فهؤلاء لا يقال لهم أهل العلم. Warri qonnaa beekan, warri waa facaasuu beekan, nigdii beekan, jarra akkanaa garteedha silaa beekaani jedhamu. Warra ogummaa adda addaa, injineeronni adda addaa, jarra akkasii akkasii, paayileettiin adda addaa hin lakkaa'amu asitti, beekumsa jedhamee hin lakkaa'amu. Kan Rabbiin asii sadarkaa ol kaasee dubbatee kan beekumsa ilmii diina islaam irra qaban jechuudha jedhan. Ayyee, bakka biraattis Rabbiin إنما يخشى الله من عباده العلماء jedhee ol kaase waan ta'eef, ilmiin kun egaa waan argachuudhaaf yeroo hundaa'u boqonnaatti dhabanii, hirribatti dhabanii, ta'aabanii argatanu jechuudha. Waan jabaa waan ta'eef Rabbiin ofi ragaa ofiitii fi kan malaayikaatti aansee dubbachuun kuniyyuu sadarkaa isaa ol kaasa jechuudha. So nama ilmii kabajuun keenya dirqama nurratti ta'a jechuudha. Rabbitu ol kaasee kabajee kun akkasitti dubbate waan ta'eedha. Dirqama keenya. Ayyee. قائما بالقسط. قائما dhaabbata haala ta'een jechuudha. بالقسط haqaan jechuudha. Adliidhaan jechuun. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله gabbaramaan hin jiru إلا هو isa malee. العزيز inni gartee عزيز. Wanni jabaadha. Wanni isa injifatu hin jiru jechuudha. لا يغلبه أحد. Wanni isa injifatu hin jiru. الحكيم jechuun ogeessa immoo bakka isaan malu isa ka'a. Waan tokko garteedha waan isa fakkaatu bakkuma isa fakkaatu ka'a, ogeessa jechuudha. Akka kaa'ammoo malu ka'a jechuudha. ومعناها لا معبود بحق إلا الله. Ma'anaan garteedha لا معبود, ma'anaan isaadha لا معبود gartee gabbaramaan hin jiru بحق haqaanii إلا الله Rabbi malee jechuudha. Ma'anaa shahaadaati gaa. إلا الله وحده tokkicha isaa malee jechuudha. إلا الله، إلا الله. إلا الله malee jechuudha. لا إله. لا إله gabbaramaan hin jiru. نفي جميع ما يعبد من دون الله. Jechi لا إله jedhamtu kuni نفي dhabamsiiftuudha. ما يعبد من دون الله jechuun waan Rabbii gaditti gabbaraman hunda gartee isaan mara balleessiti. Amma gabbaramu hunda balleessite jechuudha. إلا الله. Balleessituudha. Ee, balleessituudha. لا gaafa jennu hojiin ishii lama balleessiti. Ayyee, إلا الله Allah malee jechuudha. Allah malee مفهوم. wanni tokko لا jechuudha. Eh? إيش؟ إلا الله. Maal jette? مثبوتا لعباده. إلا الله. إيه، إلا الله. مثبتة. Ee, amma إلا الله jechuun immoo garteedhaan isa bachiiftee jechuudha. العبادة لله. إلا الله jechuun مثبتا العبادة لله. Ibaadaa isa bachiifte eenyuuf? Rabbiif. Akka inni gabbaramuu qabu gartee isaaf raggaasiste. وحده لا شريك له. Tokkicha isaa haala ta'een, haala shariikni isaaf hin jirreen jechuudha. في عبادته. Ibaadaa isaa keessatti. كما أنه لا شرك له في ملكه. كما لا شريك له في عبادته، كما أنه akkuma gartee hin taane ليس له شريك في ملكه, mootummaa isaa keessatti akkuma shariikummaan isaa, shariikni isaaf hin jirre, gabbaramuu keessattis shariikummaa hin qabu jechuudha gartee Allahan. Maaliif jennaan, wanni tokko wanni Rabbii wajjin gabbaramu takka illee hin jiru. Akkuma gartee har'a mootummaa isaa kana keessatti kan nama ajjeesu, kan nama ganiyyoomsu, kan nama faqiiromsu, kan dhukkubsu, ka gammachiisu, wanti hundinuu kan ifa kana fidee dukkanaan jijjiiru, dukkana gartee immoo ifa fidee ifaan jijjiiru kana mee namni biraa gochuu danda'u ka erga gabbaramuus nan qaba jedhee guyyuma tokko mee aduu kana dhaabuu hin danda'u. Dukkana kana gartee arra ayi arra dukkanaa'uu hin qabu jedhee mormee dhaabuu hin danda'u. Kanaafuu akkuma kana ibaadaa isaa keessattis egaa shariikni jiraachuuf hin qabu jechuudha. Akkuma mootummaa isaa keessa wanni tokko shariikni hin jirre, ibaadaa keessattis akkasii jechuudha. وتفسيرها الذي يوديها. وتفسيرها, تفسير شيء, الذي إني قرتي لا يوضحها شيء يفسو. لا إله إلا الله تنمو. إيه. قوله تعالى. جتش ربي ولا أنا تيتي. وإذ قال إبراهيم. دبدو يا نبي محمد, واذكر إذ قال إبراهيم جد ربين. وإذ قال جو واذكر جتشو دبدو هيمي أمة كيتي. إذ قال وقجدو إبراهيم, إبراهيمين وقجدو, لأبيه أباساتين وقد نجدو, وقومه. وقومه. Qawmii isaatiin yookaan qomoo isaa yookaan ummata isaatiin gaafa inni jedhu, abbaa isaatiinis gaafa inni jedhu san himi, dubbadhu waan inni gartee jiraan jedhaa ture, ummata kee barsiisi jechuudha. Eshi. إنني براء مما تعبدون. إنني aniin kun baraa jedheen ande wagga tokko na eegee. Waan isin gabbartanurraa aniin kun qulqullaa'aadha yaa. إلا الذي فطرني. إلا الذي فطرني, isicha na uume san malee an qulqullaa'aadha. Rabbii na uume saniin malee waan biraatiif gartee an hin sujuudu, ibaadaa hin godhuuf jechuudha. Irraa qulqullaa'aadha waan biraarraa. فإنه سيهدين. فإنه inni gartee Allahaan egaa سيهدين, ganaallee na qajeelcha jechuudha. Ammallee ganaa qajeeltuma naa dabala jechuudha. وجعلها كلمة باقية. وجعلها ishiin taasisee, كلمة jecha gartee, باقية haftuu taasisee jechuudha. في عقبه. في عقبه jechuun hortee isaa keessatti. لعلهم يرجعون. لعلهم akka isaan gartee يرجعون deebi'anuuf jechuudha. Akka jara ittiin gorfamanii deebi'anuuf jechuudha gara haqaatti. وقوله. Ayyee, tafsiira jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. قل يا أهل الكتاب. Jedhi jedhe, قل jedhi yaa Muhammad, dubbadhu, ummata kee barsiisi. قل jedhi yaa Muhammad, يا أهل الكتاب, yaa warri kitaaba waa kennamtan, Yahudaaf Nasaaraa baana jechuudha. نزلت في وفد نجران النصارى الذين قاموا على النبي صلى الله عليه وسلم وناظروه وسألوه، وحصل بينه وبينه كلام طويل، وهم نصارى من نصارى العرب، نصارى عرب irraa kan ta'an jechuudha jirri. وفي النهاية طلب النبي صلى الله عليه وسلم منهم الباهلة فقل تعالوا, qaxaroo jararra barbaadee jennaan Rabbiin garteedha. Kana dubbatee wal falmanii wal gartee dubbatan, nama Muhammadiin gaafatanii jennaan jidduu jaraatti gartee dubbiin dheeraan argamee wal falmanii jechuudha. Jennaan akka jarri beellama galanii fi walitti qabamanii ummanni bahuuf kanaafii garteedha asirratti buute jechuudha. Ayyee. فقل تعالوا إلى يا أهل الكتاب warri kitaaba kennamtan، تعالوا kottaa، إلى كلمة gara jechaatti، سواء walqixa kan taate isin بيننا وبينكم. بيننا gidduu keenyaa fi وبينكم gidduu keessanitti walqixa kan taate isin. Alhamdulillah. ألا نعبد إلا الله. ألا نعبد inni maal jennaan gartee kalimattiin kuni nuti gabbaruu dhabuudha، إلا الله Allah malee nuti gartee waan tokko gabbaruu dhabuudha jechuudha. والعدل الذي ولا قامت له نشرك به. Kanatu wanni gartee ajliin samiinii fi dachiin isaaf ajlii kanaatiif dhaabbatte jechuudha. Rabbiin qofa gabbaruudhaaf dachiif samaawaatiin kun inni isiin argamteef kanaaf. Ayyee. لا المسيح الذي تزعمون أنه رب وتعبدونه wanni isin gartee masihii kana isin rabbi jettanii isa gabbartan kanahu garbicha rabbii isaa garbummaa isaa ragaa baana jechuudha. Dachiin samiin kun kan isin uumamteef ajlii yookaan illaan isiidha akka gartee tokkichummaa rabbii irratti nu qajeelchituudha. Ayata rabbii keessaa tokko waan taateef jechuudha. Silaa kun haqni isiin qabdu rabbiin tokkicha akka nuti gabbarru nu gooti silaa. ولا أحد من الأنبياء ولا من الصالحين من الأولياء ولا مسيح eenyuun illee waan tokko jechuudha. ولا يتخذ أيه. ولا نشرك به شيئا. ولا نشرك nuti shirkii gochuu dhabuu, rabbi bira qabuu dhabuudha, ibaadaa isaa keessatti waan tokko bira qabuu dhabuudha. شيئا jechuun waan takka jechuudha. ولا يتخذ بعضنا بعضا. ولا يتخذ tolfachuu dhabuudha، بعضنا gariin kan keenya، بعضا garii أربابا من دون الله. أربابا من دون الله rabbiin gaditti garteedha waan rabbii taasifachuu dhabuu jechuudha. فإن تولوا Arbaabiin jirri akkasii kun egaa ruhbaanni maal godhan? Ibaadaa isaa keessatti waan gartee haraam rabbiin godhe gaafa halalchan, waan rabbiin gartee halaal godhe gaafa haramsan. معنى اتخاذهم أربابا من دون الله kana jala deemuun gabbaramaa rabbii gaditti taasifachuu jechuudha. إذ كانوا يحللون ما حرم الله ويحرمون ما أحل waan rabbiin gartee haraam godhe halalchanii waan rabbiin haramse yoo halalchan jarri kun garteedha xaaguuta waan ta'edha. Arbaaba kan rabbiin gaditti of gabbarsiisaa jiran jala deemnaan isaaniin gabbaraa jira jechuudha. فإن تولوا فإن تولوا jedhanii garagalanii فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. فقول jedh، اشهدوا ragaa bahaa، بأننا مسلمون hundumtinuu muslima ta'uu kan keenya, islaama ta'uu keenya ragaa nuu bahaa jedhiin. Egaa argite. Akkam jechuudha? Nutumti islaama ta'uu nu jala nuuf ragaa nuu bahaa jechuudha bara. Warra Yahudaaf Nasaaraatti jedhamu moo? A'aa, ummata keenya nutu jechuu qaba bara. Amma daawaa ni gootaa, ni gorsitaa, inni didu qeebaluu didu, fakkeenyaaf maal jechuu ni qabda? Esh, fudhachuu diddan miti, numa ammoo ragaa bahaa nuti islaama ta'uu keenya ragaa nuu bahaa jettaan.